Dhibeen keessan maali? Dhibee kana ilaa dheengaddumayyuu qonnan dhaqe. Gaafan qonna dhaqeedhu lafuma bariidha xiqqoo qoqorritiini. Amma akkam akkam isin godha? Gammachuu koo waameetan ilaa gammachuu sangaa kana soofin jedheen kaa. Ilaa abba akkam akkam isin godha? Dhibee keessan waan natti Isuma madhaa. sitti muufani mucaa koo. Dhiisaa kaa waa'ee qonnaa akkam akkam isin godha? Mallattoo maal isin irra jira? Haa ta'u eshi. Haa ta'u haa ta'u. Ganaman iyyuu hirribumarraa gaafan ka'ee dundaanqoonuun iyyine amma lafti immoo bariitutti taa'eeni. Dhiisaa waa'ee indaanqoo amma dhibee keessan natti madhaa namatu jira taraan baay'eedha. Isuma sitti muufani mucaa koo. Dafaa kaa indaanqoo waa'ee indaanqoo naasenaa akkasitti dhibee keessan duwwaa himadhaa. Haa ta'u Ofii kaasee. dhuftanii moo indaanqoo fiddanii? Maal mucaa koo eesha ta'u isa dhiisee. Eshi. Asii ilaa dhukkuban mana dhukkubdu kana haadha kibbituu dhukkubnaan gaafachuu dhanneetu. Kan kibbituu dhiisaa kan keessan kan keessan. Isuma sitti muufanii mucaa koo. Dhiisaa gaa gara kibbituu kibbituun of isheen dhuftuuti. Kan keessan akkam akkam isin godha? Haadha kibbituuti kibbituu miti. Fayyan ilaa guyyaa lama ciisani anuu dhaqee gaafeera. Haadha kibbituu dhaa'u gabaatti dhuftanii dhibee keessan duwwaa natti maa mallattoo dhibee keessanii. Isa sitti muufanii mucaa koo. Maal hojjettu gara kibbituu dhattanii kan keessanii madhaati akkam akkam isin godhaa damnee furmaata isinitti isin ilaanna. Ilaa ganamuma kaalaa xiqqoo kan na jalqabde. Eshi. Dhannuma kana bubbutuu jalqabnaanin iyyuu daanoo koo waame. Eshi. Ee daanoon jedheen. Eshi. Daanoon koo dhufee ilaa sangaa camadaa an xiqqoo na dhukkubuu yaaddeedheetuun isaa wajjin haasa'u. Dhiisaa kaa isa dhiisaa kaa maali abbabbaa dhibee keessan mallattoo dhibee keessanii duwwaa natti madhaa. Isuma sitti muufanii mucaa koo. Dhiisaa kaa waa'ee daannoo waa'ee ganamaa waa'ee haadha kibbituu dhiisaati mallattoo dhibee keessanii duwwaa natti himaa. Dhibeen koo kun ka taayipoodii taatii moodhanii namni shakku. Dhibee keessani ana beeka mallattoo isaatiin duwwaa natti madhaa. Taayipoodii maka. Ana moo isintu beekaa mallattoo taayipoodii? Dhukkuba himadhuun jennee mucaa. Mallattoo isaa himadhaa dhukkuba natti sitti himaa. Ilaa ganamuma rafiitaa ka'eenii ka. Eeyyee. Qonnaan deemuuf nagaama bullee galgala waan si dhibulaa haati ijoollee kootii buna danfisnee buna teenyeetu dhunnu waama darbe kaasnee taphataa'uma turre galgala ka. Riifeerii isinii barreessuu callisee masiniif. Haasaa masinitti buusuun isaayyuu dhukkuba biraadha. Maalettaa mucaa. Dhibee keessan mallattoo keessan natti madhaa akkas akkas na godhaa yookiin na balaqqamsiisaa yookiin Isaan natti qabu isaan qabu Isa isin qabdanii? waa'ee maal amma maalette isa ol baasu kana. Balaqqamsiisaa ol deebisaa. Isa mucaa tokko bar tokko hin boqotelleeti asii ilma abbaa birruu tokkotu akkasuma godhee itti cimee itti cimee itti cimee mana yaalaa geessaa inneetu kadhannu. Maa waan nama du'e haasofta teessanii isinii? Maalette ree mucaa? Mallattoo dhibee keessanii natti maan jedhaaraam. Taayifoodii maka taayifoodii maka taayifoodii maka. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa uummata Islaamaa, Rabbiin keenya wallaahi dukkana kufrii nurraa banuusa. Alhamdulillah. Kufrii jechuun dukkana wallaalaadha. Namni kunoo Rabbii tokkicha dhiisee isa uume dhiisee sanni sagaduuf ilaala. Amma horiin kun waan naaf hin sagadiinii jedhaa jiru fakkaatu. Bar lolaa jira agartee? Nyaataa jira. Inni godhaa lolaa. Horii haywaan akka waaqaati. Subhaanallah. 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 Raabamtee nutti hin cufne balbala. Najaa nu baaste kufrii dukkana wallaala. Alhamdulillah. Yaa Rabbi yaa Allah nu bareechi galgala. Raabamtee nutti hin cufne balbala. Najaa nu baaste kufrii dukkana wallaala. Alhamdulillah. Yaa Rabbi yaa Allah nu bareechi galgala. Yaa Rabbi galgala keenya bareechi. Amiin. Si gabbaruu malee uumama gabbaruu yaa Rabbi nu didi. Amiin. Warra si qofaaf salaatu, warra si qofaaf jiraatu yaa Rabbi nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa gooftaa koo uumaa si isa waa uumu malee uumamaaf sagaduu yaa Rabbi nu didi. Yaa ustaazii na barsiifte anaa humaan beeyne, galata kan kee galchuun dandayu humnaan ittiin qabne. Alif baatasaa jettee natti himte kaniin an tuffaanne, yeroo dheeraan wallaalaan ture kaniin humaan beeyne. Ilmi baratuun hin daangeffamu umrii fi yerooni, jettee gorsaan na jajjabeessa, shukran lirahmaani. Rakkoo fi cinqii oofaa madaamii jiruu maal godhaani, na waliin obsaa na barsiifte firdawsi jazaani. Yaa ustaazii haa dheereysu umrii tee rabbiini, baankii rizqii fi ilmii sif haa banuu.